Ilmi namaa duniyaa tana keessa jiraata, aakhiraa immoo dagatee jiraata. Aakhiraa immoo dagatee jiraata. Jireenya nyaataa, jireenya dhugaatii, jireenya hormaataa, jireenya bobbahee galuudhaa ni jiraata. Jireenya silaa hayaata xayyibaa Rabbiin jeesan jiraataan jiru jechuun. Jireenya akkanaa jiraata. Jireenya an yaakula wa yashraba, jireenya nyaatuu, jireenya dhuguu, jireenya kofluu, jireenya taphatuu, jireenya horii wali qabuu, jireenya akkanaa ni jiraata beeki. Kana namuu numa jiraata. Garuu jireenya Rabbii jechi Rabbii wajjin wal barumsaa, jireenya Rabbii wajjin wal beekumsaa, jireenya Rabbitti dhiyeessaa, jireenya gartee qalbiin isaa soorri gartee qalbii isaa zikrii Rabbii irraa ta'e, jireenya kanan jiraatu. Jireenya goggogaa jiraata. Maaliif uumameen beeku? Garamiin deemuu deemallee hin beeku. Eessattiin deemuu deemaa aniin kun? Guyyaa waa xiqqoon asirra taa'aa, guyyaa kana booda garamiin deemuu deemallee hin beeku. Jireenya akkanaati jireenyi daguudha. Rabbiin akka jee subhaanahu wa ta'ala: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. ربي ummata tokko Rabbiin murra, Rabbiin azaabaa uumee jira. Rabbiin: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، insirraahis jinnirraahis murna Rabbiin azaabaaf isaan uumee jira. Lachuutu uumaa Rabbiiti. Rabbiin jannataas uume, azaabaas uume. Azaabaas warra seenuu jira, ibidda Rabbi, jannata Rabbiitis warra seenuu jira. Hundinuu uumaa Rabbiitii. Guutuun mana lachuutuu Rabbii Haaliqa irra subhaanahu wa ta'ala isaatu guuttata. Ibiddi waan lubbuun namaa feetuun marfamte, jannanni waan lubbuun namaa jibbituun marfamte. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaatiin azaabaas uumeetti, jannataas uumee, jara kana lachuutu guutuun isaanii anarra janaatu guuta. Manni lachuu Rabbiiti, lachuutu Allahu ta'ala guuta. Rabbiin ummata hedduu warra jahannam san seenu Rabbiin qopheeysee uumee qaba. Warra jahannamidhaa Rabbi isin hin taasisini. Jara san لهم قلوب لا يفقهون بها، aqlii ni qaban, aqlii ni qaban, aqlii waan beeyne qaban. Ijaas ni qaban, ijan qaban hin jenne bar. Ijaas ni qaban, ija waan agarree qaban. Gurraas ni qaban, gurra waan dhageenye qaban. Harkaas ni qaban, harka kheyrii hin qabanne qaban. Miilas ni qaban, miila kara kheyrii deemuu hin dandeenye qaban. Laala, jara san Rabbii maalitti fakkeeyse? Jarri san akka beeyladaati, inumaahuu beeyladarrallee jallatoodha. Beeyladaan bar waan uumamtee beeku jirti. Waan uumamteef ni nyaatti, ni dhuydi, irraa faayidaa gartee Rabbiin umbanii Aadam akka irraa nyaatan, akka irraa dhugan, akka itti fayyadaman, akka gurguratan, akka itti faayidaa godhatan, akka gartee banii Aadam irraa jiraatu Rabbiin dalagaa sitti jirti isin. Ni nyaatta, ni dhuyda, ni qalatta, ni nyaatta, nan qalin takkaa siin jee. Beeyladaan waan isiin uumamteef san itti jirti beeyladaan. Ilmi namaa immoo waan uumameef san itti hin jiru. Kanaaf Rabbiin bal hum adallu, ilmi namaa beeyladaa sanirrallee jallatoodhaa jedhe. Jarri kun dhugumatti dagatoodha jedhe. Qalbiin dagattuun dhibdeedhaan tuqamte, ta dhibdee isii wallaalte, qalbii kanaa tan ta Rabbiin irraa dubbate tan. Jireenya akkanaa, jireenya daguu, jireenya gara deemtu wallaalte. Jireenya nyaattee dhuguu, koflee kofaltee taphachuu malee boru ganama karamiin deemaa, arra ooluu kee malee boru jiraachuu kee kan beeyne. Mee jijjiiramni anarraa fi kalee qabu maali kan jennu kana namuutu if gaafachuu qaba. Obboleeyyan Islaamaa, المشكلة ليست أن الإنسان لا يعرف الحق. Ilmi namaa dhugaan beeku jechuu miti rakkoon. Rakkoon teenya kana. Ilmi namaa dhugaan beeku jechuu miti. Ilmi namaa dhugaan beeku jechuu miti. Ilmi namaa dhugaa ni beeka. Maal ta'e malee? وأن المشكلة أن يعرف الحق ثم يغفل عنه. Dhugaa ni beeka, garuu irraa dagate, ittiin dalagu. Dhugaa san bira dhaabbachuu hin danda'u, isatti dalaguu hin danda'u, garuu dhugaa san ni beekamu. Namni dhugaan beeyne muraasa. Keessaahuu zamana keenya kana namni dhugaan beeyne hin jiru, garuu maal taane malee, itti dalaguu hin dandeenye malee. Dhugaa ni beeyna, itti dalagaa hin jirru. Namni dhugaan beeyne ni jira, garuu dalagaan bira hin jirtu, garuu dalaynee hin jirru. Namu waan katabaa beeki, namu waan katabaa, waan katabu san itti dalagaa. Namu dhugaa ni dubbataa beeki, dhugaa dubbatu san itti dalagaa. Kana dubbiin beeki, dubbiin tanaa beeki. Ni barreessina, akka waan barreessuun san bichaan gahee. Ni dubbanna, akka waan dubbiin san bichaan gahee. Ni dhaggeeffanna, akka waan dhaggeeffachummaan san bichaan nuu gahee. Hangasuma akka waan sirra dabarsisiin jedhanii. Akkana moo akkanaa miti? Hin qabnu, daguu tana hin qabnu, gaflaa tana hin qabnu, hin jirtu. Rakkoon teenya kana. Mushkilaan rakkoon nuti qabnu haqa wallaaluu miti, haqa beeynee itti dalaguu dhabuudha malee. Haqa beeynee itti dalaguu dhabuudha malee haqa wallaaluu miti. Haqa namni hin beeyne hin jiru, namuu ni beeka. Anamma niin beeka akkaan badirra jiru, akkaan dabe, akkaan miidhe, akkaan rakkadhe, akkaan rakkise niin beeka. Garuu waan hin rakkise san beekee irraa deebi'uu dhabuun na dhibe malee, akkamittiin bakka san tolchuu dadhabeen na dhibe malee, achi deebi'uu ooluu. Muuminni boolla takka itti dhawame yookaan itti iddame yookaan itti rakkatetti deebi'ee bakkuma sanitti rakkoo uumaan oolu. Akka irraa baanu nu dhibe malee rakkoo ni qabnaa, keenya namuu ni beeynaa beeka. Ni beeyna, salaanni kun dhugaadhaa ni beeyna. Beeyna moo hin beeyna? Salaanni kun dhugaadhaa ni beeyna. Garuu booda aansina. Sa'a siitirraa booda aansina. Maaliif booda aansina? Salaanni kun jammaa wajjiin kheyrii qabaa ni beeyna. Jammaa wajjiin sadarkaa qabaa ni beeyna. Salaanni jammaadhaa أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة نجي نبينا عليه الصلاة والسلام. Salaanni jammaa wajjiin kaatee ati salaattu, salaata kophaa tee ati dukkaana kee keessa, mana kee keessa salaattu 27 irra caala jedhe صلى الله عليه وسلم. Maaliif kophaa salaanna? Hayaa, haqa kanan beeyne nuti. Beeyne moo hin beeyne jara keenya? Moo hin beeyne isin? Maaliif kophaa salaanna ree? Haqa kuni. Nama tokkorra nama lama wayyaa, lamarra sadii wayyaa, sadiirra sadii ol wayyaa. Adada heddummaatuun sawaaba irra qabaa, guddina irra qabaa, kabajaa irra qabaa. Salaata kana akka jammaa wajjin keeyru nuu qabu beeyne maaliif kophaa salaanne? Salaanni akka booda aansurra akka gara duratti afdalu salaati alaa waqtihaa irra caalaan salaataa salaata waqtii isaa irratti ta'ee beeyne maaliif booda aansine? Kana dubbiin beeki dhugaanis kana maaliif booda aansina? Amma nuti haqan beeyne beeyneetuma booda aansina. Yookaan namaa si bira jira, yookaan nama lamaa kanaa bira dabarsaa, yookaan gartee maal waan akkanaatiin waan akkanaa ta'e kana ta'e kanuma dubbiin. Ajaa'iba. Hayyee yaarifu anna al-mawta haqqun duuti tun dhugaadhaa ni beeyna moo hin beeyne? Mee duuti tun dhugaadhaa namni hin beeyne jira? Hin jiru. Namni duuti dhugaadhaa hin beeyne hin jiru. Namuu duuti dhugaadhaa ni beeka. Hayyee. Thumma ya'iisha wa kaannahu lan yamuuta. Akka itti jiraanna garuu. Harkuma keenyaan awwaallaa beeka. Harkuma keenyaan geessinaa beeka. Numaa dhiqa, numaa awwaala. Sa'aa takkaaf waan ajaa'iba isinitti ta'u. Sa'aa takkaaf namni kun fuulli isaa kun hin guuramu. Sahabaa isaatiin kaa dhaabbadhaa jeen nabiin du'a. Duutii rifaatu qabdi. Duuti sodaachiftuudha, nama hunda rifachiiftuudha. Mataan du'aatu namni keessirraa du'u qofaa miti. Du'e nama akka keetiitii du'e atis bakka isaa dhaquuf teessa boru. Bakka isaa sanitti deemta boru. Nuti garuu akka waan hin duune akka waan duuti isuma san qofa irra jirtuuti. Duuti ollaa kee dhufte boru ganama si bira dhufuun shakkii hin godhin numa dhufti. Abadan dhufuun hin hafu namuu tartiibaan deema afaan sharaan mana obboleessa keetii dura dhaabbate san mana kee durattis dhaabbatu irraa laa guddata na beeki. Afriin adiin obboleessa keetitti maramtee obboleessi kee laadiidhaan seene san atillee guyyaa tokko sin maramtee laaddi saniin numa seentaa beeki. Maaltu nu wallaalchise daguu kanaa tana keessa jirra jechuuf yaa obboleeyyan keenya. Ammaas Toobbaan banaadhaa ni beeka. Ilmi namaa badii ni qaba. Kullu banii aadama khaxxaa'u jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Wa khayrul khaxxaa'iin at-tawwaabuun. Ilmi ilma namaa guutuun banii aadam ni dogongora. Ni dilaawa. Irra caalaa warra dilaahu immoo nama dabee toobaa gara Rabbii deebi'u jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nama toobaa gara Rabbii deebi'u jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Toobaan ni jirtii ni beeyna. Garuu naquulu gadan natuub. Naquulu gadan natuub. Gadan natuub. Boru toobbanna. Iftaan toobbanna. An joolleedha. An xiqqaadha. An ganaadha. Kana teenya dalagaan. Tana teenya daguun. Boruun tawbaa deebi'aa. Boruun tawbadhaa. Ee tawbaan ni jirti ni beeynaa beeki Rabbiin tawbaa ni qeebala. Inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a jee. Rabbiin tawbaa ni qeebala. Guutuma isiidhaa ni qeebala. Gabrichi isaa gara Rabbii deebinaan Rabbiin ni qeebala tawbaa. Garuu Boru toowbanna jennee maaliif booda aansina? Boru eeguu keenya san eenyuutu beeka? Boru eeguu san ni beeknaa? Obboleessa meeqaan tam garre ka wajjiin nyaanne ka wajjiin dhuyne ka galgala wajjiin nyaannee ganama du'aa isatti nu yaaman quban qabdanii isin hin dhageenye. Meeqaantami ka guyyaa wajji ooltee guyyaa borummaa qabrii isaarra oolte. Lakkoofsa qabaa beeytanii? Akkamitti toobbaan booda aanti? Duuti tun daguun dhufti. Eenyu beeksisa Rabbiin? Eenyuuni ati xiqqaadhaa? Ati ni guddatta, hanga guddattu humaa sin gaafadhu eenyuun jedhe. Guuti duuti xiqqaadhan jettu, guddaadhaas hin jettu, ati waataraas hin jettu, ati dubartiis hin jettu, ati shamarraniis hin jettu, ati dargaggeessaas hin jettu. Duuti Rabbii gaafa dhufte boodaas hin aantu, duraas hin dabartu, bakka Rabbiin siin jee sanitti, sa'aa Rabbiin siin jee sanitti abadan if duuba hin deebitu. Maaliifi maaliif booda aansina? Rakkoon teenya tanaa beeki. Namni kana hin beeyne hin jiru. Dhiiroo, ani gana bulee boru ganama maaltu na dhufaa? Boru ganama garamiin deema? Waan Rabbiin siif bari'uun maaliif beeyta? Toobbaan akka jirtu beeyneeti toobbaa qaaxarootti goonee toobbaa wallaalle. Osoo arra boru jennuu duuti Rabbii si dhufu dandeessi, yaa obboleesso. Ajaa'ib! Addunyaan tun gabaabduudhaa ni beeyna. Addunyaan tun gabaabduudhaa ni beeyna. Garuu maaliif irra hedduu yaada keenyaa maaliif addunyaa goone? Irra hedduu yaada keenyaa addunyaa taati. Akka duunu ni beeyna. Gaafa duunu hin beeynu. Maaliif booda aansine? Addunyatti maaliif qalbiin teenya halkanii guyyaa yaada addunyaa malee, irra hedduu yaada keenyaa, irra guddaa yaada keenyaa addunyaa ta'e? Gizee hunda toobaa ni qaaxarra. Duuti Rabbi immoo fujaa dhufti, dingata sin dhufti. Gaafa isiin sin dhuftu hin beeytu. Guyya isiin sii dhuftu hin beeytu. Maaliif booda aansuu dandeenya? Yaa obboleeyyan kiyya, keessaahuu zabana ammaa Rabbiin amrii jijjiiree jira. Dhibee gaafa dur irra galaniiti nama kanarra taa'anii, baatii meeqarra taa'anii itti kadhatanii, aboo gandaan Rabbiin aboo hafuura isin irraa fudhachiisu, yaa isinillee Rabbi hafuura isin haa fudhachiisu, aboo isallee Rabbi hafuura haa baafachiisu, yaa Rabbi gahe, yaa Rabbi Khaaliqa humaa eebbifne jaan. Boo namichatti harkiseetti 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 harkisee amma dubbiin akkasii miti. Namicha kalee osoo dhukkubeen dhageenye arra awwaalchaaf siyaa mana fooshaan sirra dawwaltee kottu yaabaluu deesiin jetti. Osoo gandi isaa takkaa gara gaggalchanii takkaatti hin dhaammatin, boru ganama gara qabriidhaa deema. Duuti takkanaati. Zabana garagale kana, zabana hammaate kana, Rabbii wajjin wal baruu dhiifneeti, Rabbi irraa fagaanneeti, mataan keenya, qalbiin teenya miilaan deemu jirra malee, hangullaan teenya, qalbiin teenya hundinuu nu harkaa deemtee jirti. Annan fakkaatus miilaan garuu deemu jirra, miilaan deemaa jirra. Lubbuu nu keessa jirti, nyaachuu jirra, dhugu jirra. Daguu keessa karaa Rabbii gallakkifnee kunnee jirra nutti fakkaataa jira, garuu nutti fakkaatu jira. Rabbiin inninis falaka jijjiiree jira. Rabbiin falaka jijjiiree jira. Akkami jijjiire? Akkuma ijaan agarru kana. Dhibdees Rabbiin jijjiiree jira. Qilleensaas Rabbiin jijjiiree jira. Qalbii namaatis Rabbiin jijjiiree jira. Qalbiin namaatis teetumarraa gallaale akkuma jirru kana jirra. Qilleensinis akkuma jiru kana jira. Akkama jirru kana. Yeroon amma jirru tun yeroo akkami, yaa obboleeyyan kiyya? Yeroo halkanii guyyaa Rabbiin rooba ol hin qabne keessa jira. Yeroo halkanii guyyaa Rabbiin rooba ol hin qabne, ka horii akkatti horii dura waa kaa'atan hin qabne, yeroo san silaa yeroon tun akkasuma na fakkaata. Akkasiimi amma Rabbiin sababa diliin hammaaturraa, sababa diliin guddaturraa, sababa qalbiin teenya onurraa, osoo boru jennu, osoo boru jennu, osoo boru jennu, Rabbiinis jijjiiree jira. Inna Allah laa yughayyiru biqawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Rabbiin orma tokko irraan jijjiiru hanga isaan waan irra jiran san jijjiiranitti. Rabbiin hin jijjiiru, hin jijjiiru Rabbiin. Maal ta'u jirra nuti? Akkam dalagu jirra nuti? Maal balleessaa jirra nuti? Wal hamachuu, wal arrabsuu, wal xiqqeessuu, wal sossobuu. Akkamitti abalurra aanaa, akkamittiin bira kutaa, akkamittiin injifadhaa, akkamittiin gara Rabbii deebi'an hin jirtu. Lakkifnee keessaa baanee jirra. Rabbiin isa ahwaala jijjiiree jira. Kun akkami jijjiirama? Yoo toobaa gara Rabbii deebine qofa jijjiirama. Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim. Hanga waan irra jiran jijjiiranitti Rabbiin isin jijjiiru. Maaliif jira nuti amma? Akkam ta'u jira nuti amma? Namuu lubbuu teessan qoraame, osoo guyyaan qormaataa isin irra hin geenye. Maal ta'u jirra nuti? Maal ta'u jirra amma nuti? Osoo dilli miidhaa kun jiru, osoo gabrichi Rabbii iyyaa jiru, osoo gabrittiin Rabbii iyyaa jirtu, osoo dirreen Rabbiitii fi bahri Rabbiitii fi jawwiin Rabbii baddee jirtu, akkami jijjiirama? Akkami jijjiirama? Maal keessa jirra amma nuti? Osoo miidhaan dilli tun hin deebine, osoo dhiigni yaa'aa jiruu, osoo miskiinni booyaa jiruu, akkamittiin finne Rabbiin? Akkami qilleensa jijjiirre? Akkamittiin lolle Rabbiin? Osoo haati iyyaa jirtu, osoo abbaan iyyaa jiruu, ilmi abbaa biraa ba'e, intalti abbaa biraa baate. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleeyyan kiyya, haati tiyya namalee humaan qabdu, abbaan kiyya qalbiin qabu, maraataadha. Abbaan kiyya qalbiin qabu, maraataadha. Yaa ummaa tiyya, aaraan si baasaa, deemeetiin hiree Rabbii, nasiiba Rabbii ilaalladha jennaan, yaa ilma kiyya, taa'e ijuma keessaan si ilaala. Tuni Rabbi biraa dabarte. Yoo Rabbiin nuu dabarse ni dabarti, yoo numaatii miti, firraa taa'e jennaan, yaa ummaa tiyyan taa'u, na eebbisi jee biraa deeme. Durriyyeen kara qabdeeti cafaqanii, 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 sibiilaan tumanii, akka buutin dhagaarra guuranii. Eega du'uu arge, haya ummaatii jettiin, dhaamsa godhaa, lubbuu na keessaa hin baasinaa, na dhaammachiisaa jee. Mee maal jette ummaa ta'e? Maal jennaan, ummaa waanin amma isinii hime kanatti hime. Yaaboo, ummaa tiyyaaf na qofaa jira. Yaaboo, Rabbii jaanan ajjeesinaadha, ummaan tiisan haa nagartuu, isiif dawaan qaba. Yaaboo, abbaan kiyya maraataadha, obboleessi kiyya guddaan bara dheengaddaa duraa aakhirame. Yaaboo, ana qofaa jiraa fi ummaa tiyyaaf dawaan qabaa, nan ajjeesinaa oduu. Ableetti riganii akka horiititti ableen san qaluu fi dinnaan tabiraatti jijjiirratanii mataa irraa muran. Jiruun akkana. Akka itti jirru kana ka ol baheetu kana malee waan dhokatee irra guddaadha isin haa galu. Waan dhokateetu irra guddaadha yaa obboleeyyan kiyya. Ilmaan kun ilmaan asii deeme. Ilmaan Oromooti. Mohammadii fi Ahmadii fi Abdi ayyo dhageessan illee beeku, maqaa biraa keessatti hin dhageenye. Maqaan biraa keessa hin jiru. Ijoolleen tun asi. Ilmaan Islaamaa maqaa jijjiirrattee ijoollee miskiina asirraa yaatu kana godhaa jirti yaa obboleessu. Gurbaa tokkootu maal jee, nama nuti nama sadi moo afuriin, ijoolleen taan gariin gara naannoo Amaaraati, taan naannoo Dabuubii, osoo wajjin yaaduuti mucaan tokko fiigaa nu dhufe je. Mucaan tokko fiigaa nu dhufe, hogga nu bira gahu nuti afaan Amaaraa dubbannaa, isaan mucaan ammoo afaan Oromoo dubbata. Mucaan hogga nu bira gahe imimmaan gad lakkisee, "Maali hoo, eessa deemtan?" "Bara kana Suudii deemna." "Yaa isinii wajjiniin deemaa" jennaan, "Awwa, nuti afaan kee hin beeynu, afaan waliin beeynu, atilleen afaan keenya hin beeytu. Ijoolleen gartee teessan gurubbiin gamana bakka sadii afur jirti, jara kana bira si geessinaa" jennaan, mucaan boo'ee iyye je, "Yaa jara kana nan geessinaa" jee nutti rarra'ee iyye je. Dhiiroo, mucaan kun maali, badee deemamoo akkamitti ijoollee afaan isaanii waliin beekan bira geessine jennaan akkamitti iyyaa jenne je, "Nan geessinaa" jee nutti iyye je. Firraa irraa wal qabnee dhiifnee fuunee wajjumaan baanee Rabbiin nu baasee dhaynee bakka sana. Duuba eegas booda hoggaan gocha kana argu, seedaa mucaan dheengadde iyyee nurra ra'u san waan akkanaa dheessu jiraa jenne jeeyamu. Nuti rakkina akkanaatiin nu qabee jira. Osoo dhiigni kana haati miskiina asii ollaa keetii booyaa jirtu, akkamin Rabbiin rooba gad lakkise? Haati asiin iyyine boruu sirraa iyyuu ta'a, keetii iyyuu ta'a. Lubbuu teetirra dhaabi, mana keetirra dhaabi, ilma kee haa qabdurra dhaabi ilaali, obboleessa kiyya. Nuti akka waan namichi qabamee iyyu san, haati iyyitu san, akka waan biyya tana hin tahini. Bar biyya tana ta'ullee baattu, gaafa Islaama taate, gaafa rakkoo Muslimaa taate, si yaachisu qaba, si dhukkubsu qaba. Maaliif nu dhukkubsine? Maaliif Rabbitti hin iyyine? Biyyi tun guutuun silaa waan kanarraa iyyuu qabdi. Akkamitti yoo naan jettan, bar warri Daa'ish jaansan, warri SSA jaansan, bar ija hidhateen nama jeesaa, bar ija hidhateen nama jeesaa, bar magaalajaa duuba taa'een nama jeesaa. Bar akka kana dirree bahee ablee qabatee hazaraa maal jettaniin hanjaraadha maali dheeraa guddaa kana qabatee dirree bahee kan guyyaa adii kan kaameraa live irra fidatee nama qalu takkaa dhageessanii isin? Takkaa dhageessanii isin? Itoophiyaan arraan booda yoonii fi hayyoonni iyyin, yoonii fi mootummaan waan kana jala bu'ee, mootummaan waan kana yoon qulqulleessin, wallaahi wabillaahi watallaahi, Islaamallee maqaan bade. Garuu Islaama maqaan mal badaa miti. Oromoollee maqaan bade. Ijoolleen tun hundi maqaa Oromooti, Oromummaa himatti, Itoophiyaa maqaa himatti. Miidhaan isiin dalaguu jirtu waan Daa'ish hin dalagin, waan mootummaan akka international addunyaa alama akka fi addunyaa irratti mootummaan warra silaa hidhatee dalagu sanuu irhaabaan maqaa isaanii fajjare, warra waan sani akka jarri san hin dalagin dalagitti. Akkamitti namni dirree baasee guyyaa adii live irra fidatee ilmaan namaa, obboleessa isaa ka afaan isaa dubbatu, obboleessa Muslimaa ka wajjin salaatu, "Aboo, haadha xiyyaaf hin jira an tokkicha, yaa obboleessa kiyya nan ajjeesin" odojuu live irra fidanii ajjeesan. Akkanaa jiruudha, akkana jirra. Maali gara jabinni kanaa maali? Maali ulfinni kanaa maali? Maali xiqqeenyi kanaa maali? Jireenyi Islaamni jiraatuuf tanaafi. Waan kana hayyoonninis, ulamaa'anis, mootummaanis waan kana jala bu'ee, ijoolleen tun asii yaate, wallaahi wabillaahi asii deemte. Maallanichi hatan sun, maallanni Islaama qabanii, ijoollee miskiina qabanii, qarshii 500,000 miliyoona buusi jaaniin san asin waa jaaru jira. Asin waa jaaru jira wallaahi. Mootummaan waan kana jala bu'ee, wallaahi yoo mootummaan waan kana sirreessu baate, xiqqeenyi ajaa'ibaa, kaameraan ajaa'ibaa Itoophiyaa irra deebi'ee jira. Itoophiyaa maqaan badee jira. Keessaawuu haasatan Oromoo maqaan badee jira. Allahu Akbar. Maqaan badee jira. Maqaa kana ibsa dhaqqabuudhaaf, maqaa kana tolchuudhaaf jala bu'anii waan kana sirreessuun ammarraayi. Eeysaa baate? Eeysa deebiti? Eeysa waa jaaru jirti? Eeysa waa dalagu jirti? Ati maallaqa kanaan nyaattaa yaa abbaa gurbaadhaa? Ati maallaqa kanaan nyaattaa yaa haadha gurbaadhaa? Maallaqa kana dhufe kana nyaattaa? Wallaahi wabillaahi watallaahi ibidda nyaatu jirti. Ibidda. Ibidduma isinitti hin fakkaatin. Yaa boru tikki taane ibaadatti hanjamnu. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam itti hanjamnu. Aalimoota keenyatti hanjamnu. Mee Quraana Rabbii irratti hanjamnu. Mee nutiin kun social mediaan kun kanumaaf dhufe? Social mediaan kanaaf dhufe? Kana wal arrabsuuf dhufe? Gara deemnu wallaalle? Maaliif dawaan goone? Maaliif Quraana hin qaraane? Maa waliin qaraasifne? Waan dalaynu wallaalle? Obboleeyyan Islaamaa, deemu jira nu fakkaatti malee hudduu duba deemu jira. Akkana deemu jirra fakkaatti malee hudduu duba deemu jirra. Subhaanallah. Gara deemnu wallaallee jirra, dhamaanee jirra. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa, ani Sheekh Abdallaas dhaamsa qaba, yeroo fedhe inshallah na duuba lafaa ka'uun oolu. Obboleeyyan kiyya, obboleeyyan Islaamaa, gara deemnu wallaallee jirra, rakkannee jirra, dhukkubnee jirra. Namni dhukkuba gartee yoo fi wallaale rakkate. Dhukkubaas wallaalleeti, gara deemnus wallaallee, akka taanus wallaallee, waan dalaynullee wallaallee laal. Kanaaf obboleeyyan kiyya, mee social media kanaas bifa gartee ittiin fayyadamnu haa beeynu, haa barannu. Salaata social media, mee dibicha faa gubbaa dhufee dibicha irra tasbihee salaata. Bishaan irra sijaajaa kaatee bishaan irra dhaabbatee salaata. Haya. Quraan achirra fidee, quraana kana maarree ta'ii, maarree ta'ii, rabbii jii, maarree maarree godhe jedha. Quraanni kanaaf dhufe. Quraanni follow akkatti barbaaduuf dhufe. Mee quraanni kun maaliif dhufe? Akka taanus wallaalle, gara deemnus wallaalle. Kanaaf obboleeyyan kiyya, asumaan hangana Sheekh Abdallaatiin isin deebisa. Mee gara deemnuu fi bakka itti deemnus addanaa baafannu isin hin jaa. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa'aatii ta'ee fi lafaa ka'ee malee, gorsi sheekaa gorsa finiinaa hedduu onnee namaa raasu. Sheekaa jazaa Rabbi haa kafaluuf. Sheekh Farhaan anumaan nu gorsi jedhee kaase lafaa'ee. Waan hedduu ilmaanuma agartee keenyarraa warreen biyya alaa deeme warra wal qabu social media irratti kana namoo qilleensa jala jirtan ni beektanii. Hedduu waan nama qaanyeessu sani sheerii dubbatee irraa bahee sun musiibaadha. Musiibaan kara hunda, biyya keessaas biyya alaatis, walitti dhaabbattee musiibaan jirti. Musiibaa waliin dhaabbattee jirtu kana wanni rooba samii qabuus tanumaa beeka. Kuni kana wanni goonuu jiraatu baatees akka amma sheefaraan jiru san dibilumaasiin mootummaan biyyattii ilaa alatti dibilumaasii qabaa, hariiroo qabaa, mootummaan addunyaa kun beeka, hariiroo hojii qabaa. Kan akkatti dhaaban waan nutillee hin dandeenyu miti. Rabbi haa dhaabu nurraa immoo, Rabbi nurraa haa dhaabu. Eega Rabbiiti dibilumaasiin asirraa Itoophiyaan biyya Su'uudii hariiroo walii qaban imbaasii keessaa dhaba mootummaa. Kanaafuu furmaata sheerii waan takka tuqee jira jechuun mootummaa waan sana hordofee akka dhaabbatu godhuu qaba. Wanni jiru sun bareeda, dandeettii qaba mootummaa waan ta'eef kun akkasi qabannaa. Maal jette, Sheemadii? Sheekha, kanuman dubbachuu barbaade kana, mootummaan akka danda'utti karaa seeratiin haa qabu, ulamaan islaamaa immoo bakka takka dhaabbattee zaalima gaara taa'ee nama miidhu san mootummaa Rabbi rakkisee haa qabu jedha. Minbarra jirtanii guyyaa jumaatii bakki isin dhaabbattan, bakka du'aan itti qeebalamtu, zaalima Rabbi haa qabu jedha, takka nu Rabbi nu kadhadha. Zaalima Rabbi haa qabu jaa, Rabbi nu kadhaa jee. Shee Ahmaddiin waa sirrii jee. Ergaan takka taa shee faraarreefu dabarse mootummaan hordofu qabaadha. Nuti immoo mootummaan guddaan Rabbi kabeenus asiin akkatti networkiin ol banaadha. Kan nuti haalaan beenus Rabbii guddaadha. Kanaafuu amaanaa halkan lafaa haa Rabbii keessan kadhaa, zaalima hasirraa'u taatu Rabbi haa sirreessu. Amiin jaabo. Ha toobatu taatu Rabbi haa toobachiisu. Dura abaarsaan hin eegalluu beek. Ha toobatu yoo taate Rabbi haa toobachiisu. Kan toobanne, ka fitinaa nu godhu, ka maqaa nu balleessu, ka islaamatti akka sabaatti illee, nuti saballee ka saba kanaa fi kanallee saba tokko ol qabnee kaanii miti, nuti amantaadha karra jirru. Ammoo ijoolleen sun ijoollee muslimaati, maqaa muslimaa himattu. Aboo, kan sirroone yoo taate Rabbi haa qabu, qabina isaatiin Rabbi haa qabu, nyam Rabbi nurraa haa godhu. Eegaan hangana jee, sa'aatiin duraanuu ta'umteen lafaa ka'anii madarasaa.